أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Darsiin guyyaa har'aadhaa darsii 11ffaati. Suuraan suuraa Baqaraati. Ka Rabbiin darsii har'aatiin nu gahe, alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Har'a aayanni waa hedduudhaa ni as bahe. Yahudaa fi Nasaaraa hojii isaan ammaa'uu itti jiran san nu himuudhaa deema. Haaya, waa'ee faranjiidhaa jechuudha. Awalaa yaclamuuna anna Allaha yaclamu jedhe duuba. Yahuudonni kun hin beekaniisa jedhe Rabbal aalamiinaan. Anna Allaha yaclamu, Rabbiin ni beekaan beekanii. Maa yusirruuna wamaa yuclinuuna, waan isaan dhoysanii fi waan isaan mul'isan Rabbiin ni beekaa hin beekneehi je. Wanni isaan dhoysan maali dhiiroo? Wanni isaan mul'isan maali? Wa-idhaa laquu alladiina aamanuu qaaluu aamannaa jedhu. Gizee sahaabota qunnaman amannee jedhu. Gizee immoo gurguddaa isaanii bira immoo dhaqan, bar innamaa kunnaa, nuti akkas taanee, nakhuudu wa nal'abee faa munaafiqoonni akkana jedhu jechuudha. Kana nuu himaa jira Rabbal aalamiinaan jechuudha. Waan isaan gizee qophaa haasawan nuu hima. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. ومنهم يهودota kanarraa ni jira ummiyuuna, kan akka haatisaa isa dhaltee jiruutti jira jechuudha. Kan akka haatisaa isa dhalteetti kan jiru jira. Ummiyyi jechuun kan akka garaa ba'eetti jiru, waan takka hin beekne jechuudha. Barreessuudhaa fi dubbisuu illee hin beeku laal. Waan takka illee hin beeku. Kan akka haatisaa isa dhalteetti jiru jira. Laa yaclamuuna alkitaaba, Tooraat kan hin beekne laal. Illaa amaaniyyaa jedha. Kijiba abbootii isaanii malee jedha duuba. Illaa amaaniyya. Kijiba abbootii isaanii malee. Kijiba haadhaa fi abbaa isaanii malee. Duuba waan takka quban qaban kitaaba irraa, kijiba haadhaa fi haadholee isaaniitii fi abbootii isaanii irraa qunnaman malee ka. Abbootii gurguddaa laal, warri gandaa yoo itti himanis, yoo warra gandaa irraa haasawanis, yoo maanguddoo taates, maanguddittii yoo taates, haadhumaa fi abbaa isaanii irraa qunnaman jechuudha. Nama isaan duraa irraa odeeffatanii jechuudha. Muhammadiin sihirii godha. Muhammadiin waan akkanaati jedhanii osoo biran gahin, osoo waan takka bira hin dhufin, haasawan taane akkanatti oofanii of akkanatti geggeessan jechuu. Sani walirraa fuudhanii himanii bar. Wa in hum, isaan hin taane Yahudonni kun, illaa yadhunnuuna, kijiboo malee hin taane, kijiba yaadanii dubbatan malee hin taane. Haaya, kijiba san dhugaatti yaadanii jechuudha. Wa in hum illaa yadhunnuun, kijiba san dhugaatti yaadanii. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. فويل jechuun Rabbiin halaaka jiraaf je. للذين يكتبون الكتاب، warreen Tooraa jijjiireef halaakaa jiraa laal. Tooraatiin jijjiiranii barreessan. Tooraatiin jijjiiranii gumboo itti nyaatanii gurguratan jechuu duuba. Kuni Tooraati jedhanii haasawan. فويل jechuun ammallee laga ibiddaatii jiraafi. الويل واد في جهنم، وإن كان الحديث ضعيفا، garuu qileen jahannam keessa jiraachuun dhugaadha. فويل للذين يكتبون الكتاب، warreen Tooraat jijjiiree barreessuuf azaabaa jiraafi, halaakaa jiraafi. بأيديهم، harka isaaniitiin. ثم يقولون، eeganaa ni je'an kijibaan. Haadhaa min cindillaahi, kunoo barreeffamaan kun Rabbirraayi je'anii ummata gowwoomsan. Maaliif? Liyashtaruu bihi, akka jijjiirataniif, thamanan qaliilaa, dantaa duniyaa xiqqootti akka jijjiirataniif laal. Dantaa duniyaa xiqqootti. Jiruun duniyaa yoo hanga feete jiraatte xiqqoodha isiin. Amata jaatamis jiraadhu, torbaatamis jiraadhu. Liyashtaruu bihi, akka isaan bitaniif, thamanan qaliilaa, maallaqa xiqqishoo, dantaa duniyaa xiqqoo jechuudha. Fawaylun lahum, isaaniif azaabaa jira, halaakaa jira. Mimmaa katabat aydiihim, waan harki isaanii barreessite jecha. Wawaylun lahum, isaaniif azaabaa jira. Mimmaa yaksibuuna, gumboo irratti nyaatanii jechaa jedha duba. Gumboo irratti nyaatanirraa jechuudha. Gumboo fudhatan. Yaksibuunaan carraaqatan gumboo laal. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Yahudotaa fi Nasaaraa kanatu akki jedhan, nuti ibiddan seennuu jedhanii bar, mu'minatu nurraa bakka bu'aa jedhanii odeessan jechuudha. وقالوا ni jedhanii duuba, ni jedhanii Yahudaa Nasaaraan kun, لن تمسنا النار, ibiddi aakiraa nun tuttuu jedhan, إلا أياما معدودة, guyyaa xiqqeenyaan lakkaawamtuu taate, ka dura abbootiin keenya jibicha gabbarte malee nun tuquu jedhan. ثم تخلفون, eeganaa nurraa bakka buusanii keessatti waartanii jedhan duuba. Guyyaa xiqqeenyaan lakkaawamtuu taate, ka dura abbootiin keenya jibicha gabbarte malee nun tuttuu jedhan. Laal, ibaaraansi yookaan hiikkaan ayata kanaa sirriitti fassaramuu qaba jechuudha. Laal, إلا أياما معدودة jechuun guyyaa xiqqeenyaan lakkaawamtuu taate, ka dura abbootiin keenya guyyaa 40 jibicha gabbarte malee nun tuttuu jedhan. وهي, isiin kami jennaani, وهو 40 يوما مدة عبادة آبائهم العجل jedhan. وهو 40 يوما, inni guyyaa 40, لمدة عبادة آبائهم العجل, kan abbootiin isaanii jibicha gabbaran. Gaafa Muusaan xuure kutee nama 70 fudhatee xuuriin deemnaanii hanga inni dhufutti jibicha guyyaa 40 gabbarani. Muusa Saamirii jallaa tokko jira, munaafiqa wayii. Dhoqqee faanta farda Jibriil jalaa fuudhee, warqii gaaguraa wayii jira, itti darbateetuma akkasit duba qilleensi hudduun seenee afaaniin bahe jedha akka jibichaa. Kunoo kun rabbii keessanii Muusaan irraanfatee xuuri kutee jedhee uummata jallisee jechuudha duuba. Haaya. Hayyee. قل jedhii yaa nabi Muhammadu, أتخذتم عند الله, sa Rabbi bira, أتخذتم عند الله عهدا, Rabbi biratti baallama godhattanii, takkaa immoo أتخذتم عند الله عهدا, Rabbi biraa baallama qabdanii jedhi gaafadhu. Maal ibiddan seentanii ka? فلن يخلف الله عهده, silattuu Rabbiin baallaman diigu. فلن يخلف الله عهده, Rabbiin baallama isaa hin diigu, baallama Rabbi biraa qabdanii hiije. أم تقولون أم منقطعة بما أم تقولون على الله, moo Rabbirra kijiba keessanii jedhi gaafadhu jedheen. Eekaan hunxuxxu ibiddi aakiraa jechuudhaaf. ما لا تعلمون, waan hin beekne. Rabbiin gaaffii dhamaayummaa isaan dhamaasuudhaaf bara. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Balaa ta'uun dhabne tahe ibiddi aakhiraa isaanin tuquun dhiiftu isaanuma tuxxi jechu bar. Haaya balaa tamassukum balaa ee jechuudha. Ay tamassukum wa takhluduuna fiihaa ibiddi aakhiraa isin tuxxi keessatti waartanii jee Rabbiin jechuudha. Balaa jechuun ee jechuudha. Man kasaba sayyi'atan namni hamtuu dalage wa ahaaxat bihi ka isaan marsite khaxii'atuhu badii balleessaan isaa fa'ulaa'ika ummanni akkanaa kun yahudaa nasaaraadha ashaabun naari jammaata ibiddaati. Namni badii hojjatu hundi jechu duuba hum fiihaa khaaliduun keessan waaroo taha. Kanaan Rabbiin deebisaa itti godhe jechu. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين آمنوا ور أمن كيسا قبان وعملوا الصالحات أمنين ديبني غاري كدلج أولئك يجون منسا أصحاب الجنة يجون جماعة جنتاتي هم فيها خالدون كيسا واروتها كنن دون كنن دلوبني بر رب جنة ونوهانكو. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا المراد من الوقت حكاية القصة رب سيناء مدافي. وإذا أخذنا فودو لفون ميوديسي وإذا أخذنا فودو فون ميوديسي يا محمدو ميثاق بني إسرائيل بالما بني إسرائيل كفون جدوبا بالما الرافون مال لا تعبدون يتنم لأكن قبر كبر بمعنى النهي hin gabbarinaa jechuudha. Akka hin gabbarre jechuun hin gabbarinaa jennee irraa fuune akka hin gabbarre illa Allaha rabbi malee wabilwaalidayni ihsaanaa haadha abbaatti immoo tola oolaahii jenne haadhaaf abbaa keessanii tola wadhil qurbaa aanaa dhihootii tola fira keessan kan dhihootii wal yataamaa iyyeessa abbaan qabne illee tolaa jenneen wal masaakiini dhabaa horiitii illee tolaa waquuluu linnaasi biyyaan jedha husnan gaarii jedhaahii jenneen baallama gizeerraa fuunu waaqiimu salaata salaata shanan walit dhaabaa waajibaa sunnaallee geggeessa waaqiimu salaata salaata walit dhaabaa geggeessa waatu zakaata zakaa waajibaa sunnaa kannadha thumma tawallaytum eeganaa ka garagaltan mee yaadadha garagaluu isaan garagalan mee odeessi jeenka thumma tawallaytum eeganaa kan garagalan illaa qaliilan minkum eeganaa ka garagaltan laal illaa qaliilan minkum haaya hanga xiqqoo takka malee waantum mucriduun isinis garagaluudhaa jiraattan yaa warra makkaa jeen isinis garagaluudhaa jiraattan. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل جي ربين asitti odeesseeti rabbi qofa gabbaruu haadhaaf abbaatti tola ooluu haaya ammallee duuba waa saddeetitti dhaame jechuudha duuba waa saddeetitti dhaame kasana duuba baniin Israa'elaa hanga kana hunda lafa gatanii irraanfatanii nama gabbaruutti deebi'anii nama ija lamaa nama gurra lamaa nama funyaan qabu nama nyaate dhugu gabbaran jechuu duuba kana rabbiin ajaja rabbii didanii jechuu duuba. Egaa daawwattoota keenya kan nu daawwachaa jirtan kun koomee meediyaa irraahi warreen maatii hin ta'in maatii nuuf tahaa warreen duraan maatii nuuf taatan walumaanuu jamaa'aan lachuu laayik sheerii fi koommenti nuu godhaa isiniin jennaa. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.